bara durii jaarsatu haadha manaa fuudhee jedhan. Jaarsi haadha manaa utuma qabuutu mucaa hangafa argatee maqaa badhaasaa jedhee moggaase. Mucaa lammaffaa argate ammas maqaa badhaasaadhuma jedhee moggaafate. Sadaffaa argate sadanuu badhaasaa jedhee moggaafate. Jaarsi dulloomee dadhabee du'a jala ga'ee boqochuuf gaafa jedhu maanguddoo biyyaa ollaa jiran hunda isaanii waamee akka gootaniidha. Jaarsi warra durii kun qabeenya qaba. Qabeenya koo badhaasaa naa dhaalu egaa ani deemu kootii nagaatti jedhee nagaa dhaammateetu dhaalasaa badhaasaaf kennee jaarsi dadhabe. Maanguddoon biyyaas walitti yaa'anii haati manaas dhuftee firri haadha manaas hundi namni dhufanii jaarsa utuu gara awaalchaatti fuudhanii hin deemin dura egaa dhaamsa dhaammatee deeme. Dhaamsi isaa qabeenyi koo badhaasaan hadhaalu waan jedhee badhaasaan kun nama tokko utuu booda walilloliin qabeenya kana badhaasaaf laannaa jedhanii maanguddoon ta'anii badhaasa kottu gaafa jedhan ijoollee sadan keessaa sadanuma isaanii dhaqe. Lakkii badhaasaan jedhee jedhan maanguddoon sadan isaanii badhaasaadha. Ati eenyu maqaan badhaasa? Atoo eenyu maqaan badhaasa? Atoo eenyu maqaan badhaasa? Sadanuu badhaasaa ta'e. Maanguddoon qabeenya kana nama kennaniif dhabanii baay'ee dhiphatan. Ennaan maal goona jedhanii baay'ee irratti dhiphatanii utuma mari'atanii namni gabaabduun haasaan dhabdu malan dhabu tokko gabaabaan keessaa yaadan qabaa jedhan ennaan dhaqaatti qoraan guuraa fidaa jedhan. Hundi dhaqanii qoraan guuranii tuulan mana bira. Tuulanii reeffa jaarsaa fuudhee kottoreen gurbaata tokkoon badhaasa kottoreen reeffa abbaa keetii kana abbaan kee jiraa duwwaa miti du'aansaa yookiin akkas nu cinqaa jira gubachuu qaba hin gubnaa jedhan. Lakkii hin gubuun reeffa abbaa kootiin gubu dhadhiin ni diddee gurbaan deemate jedhan isa tokkoon kottoreen atoo jedhan gubi inni kunis hin dida ani hin gubu jedhan reeffa abbaa kootiin inni sadaffaan dhufe tole kiribiitii naa kennaa kaayiree reeffa abbaa gubuu kee dhaabi dhaabi ittiin jedhan. Haadha manaa waamanii kottolaniin eessaa fidde gurbaa jennaan jettee lafa laalteetu gaaf tokko isaantu hojiidhaaf biyya biraa deemanii turaniitu abbaa caalii warra ollaatti kennuu isaaniitti hangufadhe jette. Annaan dhufee jira turba akkasumas abbaa caalii kootti mucaa kee fuudhanii qabeenya isaa lamman kana ijoollee lammaniif kennanii. Namni durii tooftaadhaan dubbii hiika. Subscribe godhaa. Yes, subscribe.